Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyo irra caalchisee kan sin jaallatu, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii akkam bultanii, akkaminis ooltanii, akkaminis yeroo kana geessanii. Ameen. Waaqayyo uumaan keenya, balleessaa keenya, cubbuu keenya hundumaatu nurratti ilaaleen guyyitti har'aa kana bara jireenya keenyaatti dabalee kan nu laate, maqaan isaa kan galateeffameef kan ol jedhanuuf haa ta'u. Kadhannaa isheetiin, eegumsa isheetiin kan nurraa addan baane, maqaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii, maqaan ergamoota wareegamtoota toloota qulqulloota hundumaa akka kennaa isaaniitti kan galateeffameef kan ol jedhanuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa kana akka fedha Waaqayyootti wangeela yeroo seera qulleessaa dubbifame keessaa fudhannee Waaqayyo uumaan keenyi akka fedha isaatti nu barsiisa. Akka nu barsiisuuf, akka nu gorsuufis fedhaa eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Wangeelli guyyaa har'aa kana yeroo seera qulleessaa dubbifames wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 39 irraa kaasee hanga 48 irra isa jirudha. Nuti garuu barnoota keenyaaf akka mata dureetti kan nuti fudhannee ilaallu wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 46 irra isa jiru, warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maalii argattu ree jedha. Warra isin jaallatan qofaa yoo jaallattan gatii maalii argattu ree jedha. Waaqayyo uumaan keenya guyyaa har'aa kana nu barsiisuuf kan inni fedhe, Waaqayyo uumaan keenya guyyaa har'aa kana nu gorsuuf kan inni fedhe, jaalalli maal akka ta'e, eenyuun akka jaallannu, yoommoo jaalala dhabne maal akka miidhamnu nu barsiisuu fedheeraa jechaadha. Kanaaf isa fagaate dhiyeessee isa jalaa dhokate immoo ibsee fi abboota keenya iccitiisaa hundumaa isaaniif ibsee akkuma barsiise nuunis gidduu keenyatti argame nu barsiisuun fedhaa eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 39 irraa kaafnee yoo ilaalle, ani garuu isinittan himaa jedha. Ani garuu isinittan himaa, isa hamaadhaan hin morkatinaa jedha. Namni maddii kee isa mirgaa yoo si kabale, ati immoo isa gara bitaa itti qabii jedha. Kanaaf dhalli namaa addunyaa kanarra gaafa jiraatu jaalala waliif qabaachuu akka qabu. Yoo inni tokko illee isa miidhe, isa sana immoo akka dhiisuufii qabu. Namni tokko yoo harka kee isa mirgaa, karaa mirgaa sana yoo si qabale, isa karaa bitaa immoo ati deebisii itti qabe. Fuula keessa karaa bitaa yoo si qabale, isa karaa mirgaa deebisii itti qabe inni jedhe Waaqayyo uumaan keenyi. Nuti namni yoo nu rukute deebifne akka nu rukutuuf isa karaa biraa akka itti qabnu miti. Isa kana nu barsiisuu miti citiinsaa inni guddaan. Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisuu kan inni barbaade irratti namni yoo nu miidhe, namni yoo yakka nurratti hojjete, nuti immoo nama sanaaf deebifnee waan gaarii gochuuf akka qabnu, nama sanarratti haaloo ba'uudhaa akka hin qabne nu barsiisuufidha jechaadha. Kana jechuun isaas nama gaafa waliin jiraannu, gaafa waliin deddeebinu, gaafa waliin hojjennu walitti bu'insi ni jiraata. Yeroo sanatti immoo walii dhiibnee nama sana faana akka jiraannu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisa. Bakka hamaa ta'e sana gaarii deebisuufi akka qabnu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisa. Hamaa hamaadhaan hin deebisinaa nuun jedheera. Kanaaf nutis jaalala gaafa jedhamu warra nu jaallatan qofa osoo hin taane nama faana gaafa jiraannu yoo walitti buunellee isaan sanaaf dhiifama goone isaan faana akka jiraannu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisaa jechaadha. Warra isin jibban isaanin illee jaalladhaa jedha. Warra isin jibbanii jedha. Warra isin jaallatan qofa miti. Warra isiniin jibban illee jaalladhaa nuun jedheera Waaqayyo uumaan keenya. Kanaaf warra nu jaallatan qofa otoo hin taane warra nu jibban illee nuti jaallanne maal gochuu qabna? Isaan faana illee nageenyaan jiraachuu qabna jechaadha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 7 dabaa yoo isin irratti hojjetan illee maaliif hin dhiiftaniifi nuun jedha. Dabaa yoo isin irratti hojjetan illee isin immoo maaliif hin dhiiftaniifi jedha. Namoonni dabaa nurratti hojjechuu danda'u. Namoonni waan hamaa nurratti hojjechuu danda'u. Nuti immoo gaafa sana warra kanaan maal gochuu qabna? Dhiifama gochuufii qabna jechaadha. Namoonni yoo dabaa isin irratti illee hojjetan isaan sanaaf isin maal gochuu qabdu jedha? Dhiifama gochuufii qabdu jedha. Maaliif hin dhiiftaniifi jedha. Kanaaf warra nu jaallatan immoo isa kana immoo warri hin amanne iyyuu hin raawwatu nuun jedheera Gooftaan Yesuus Kiristoos. Nama nu jaallate qofaa faana deddeebi'uun, nama nu jaallatu qofaa faana deemuun, nama nu jaallatu qofaa bakka inni barbaadetti isa faana deemuun keenya gatii maalluuf qabare. Warra nu jibban yookaan immoo warra walitti buune isaan faana dhiifama goone yoo jiraannedha. Jaalalli Waaqayyo nu faana jiraachuusaa kan nuti beeknu. Kanaaf jaalalli maal akka ta'e,
jaalala gaafa jedhamu eenyu faatiin jaallanne akkamitti akka deddeebi'uu qabnu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisaa jechaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 43 hanga 48 guutummaa isaa yoo dubbifne ani garuu isinittan himaa jedha diinota keessanis jaalladhaa jedha warra isin ari'ataniifis kadhadhaa jedha yoo kana gootan ijoollee abbaa keessanii isa waaqarraa ni taatu jedha. Warra nu ari'ataniif warra nu jibbaniif warra jaalala nuuf hin qabneef maal gochuu qabna nuti isaan kanaaf kadhachuudhaa qabna. Dhalli namaa eenyumayyuu yoo ta'e jibba namnuuf keessaa qabu hin jiru. Harka isaa mirgaa namni inni bitaa nan barbaachisu namni jedhu hin jiru. Sababiin isaas namni uumama isaatiin wal qixa waan ta'eedhaaf wal fakkaata waan ta'eedhaaf duubatti deebi'ee yoo ilaale ka'umsi isaa addaam waan ta'eef kanaaf namni jibba waliif hin qabu. Diinni keenyi inni kaleessa addaamiif waan jannata keessaa baase har'as dhalli namaa akka jaalalaa wal faana hin deddeebine dhalli namaa akka wal hin jaallanne gochuudhaaf jedhee nama walitti buusarraan ala namni harki isaa mirgaa isa bitaaf akka barbaachisu inni bitaas isa mirgaaf akka barbaachisu dhalli namaa gaafa wal faana jiraatu tokko isa tokkoof barbaachisaa akka ta'e beekamaadha. Kanaaf gaafa wal jaallannu kanaaf jaalalaan gaafa wal faana jiraannu inni tokko isa tokkoof faayidaa guddaa qabaa jechaadha. Kanaaf Waaqayyo uumaan keenyis maalluun jedheera warra isin ari'ataniif illee warra isin jibbaniif illee kadhadhaa nuun jedheera Waaqayyo uumaan keenya. Kanaaf nuti maal jedhare nama hundumaa faana jaalalaan jiraachuudhaa qabna. Nama hundumaa faana otoo nama addaan hin baasin jechuudha. Kanaaf jaalala waliin qabaachuun jaalalaan waliin jiraachuun barbaachisaa akka ta'e. Innoo aduu illee jedha Waaqayyo uumaan keenya aduu illee warra cubbamootaafis hin baasaa jedha warra qulqullootaafis hin baasaa jedha bokkaas warra cubbamootaafis hin roobsaa jedha warra qulqullootaafis hin roobsaa jedha isaan kan addan baasuu jedha. Kanaaf isinis yeroo biyya lafaarra jiraattan maaliif namoota walirraa adda baaftu nuun jedheera Waaqayyo uumaan keenya. Nama hundumaa jaalalaan jiraachuu qabna. Nama hundumaa faana jaalalaaf wajjin jiraachuu qabna. Warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maalii argattu ree nuun jedha. Kanaaf nuti gatii nuti addunyaa kanarra jiraanne addunyaa ishee dabartu kana keessaa darbinee mootummaa samiirraa ittiin dhaallu kan nuti argachuudhaa qabnu kan nuti argachuudhaa dandeenyu yoo nama hundumaa faana jaalalaan jiraanne yoo nama hundumaa jaallanne. Kanaaf jaalala kiristaanummaa nama hundumaadhaaf qabaachuu qabna. Warra isin jaallatan duwwaa nuun jedheera Waaqayyo uumaan keenya. Warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maaliif isiniif qabaree nuun jedheera. Jaalalli kiristaanummaa inni dhugaan kan inni mul'achuu danda'u kan inni ittiin dhugoomuu danda'u warra nu jibban deebifne yoo jaallanne warra nu lolan yoos nama lolle yoo ta'es yoo deebine itti araaramne yoo dhiifama gaafanne gaafa sanadha. Jaalalli kiristaanummaa keenya jaalala dhugaa nuti namaaf qabnu jaalala dhugaa nuti Waaqayyoof qabnu kan inni nuuf mul'atus yeroo kamidha yeroo nuti kana raawwannudha jechaadha. Kanaaf jaalala gaafa jedhu Waaqayyo uumaan keenyi warri saba Waaqayyoo hin taane iyyuu akkuma kanaa ni godhuu jedha. Warri saba Waaqayyoo hin taane gaafa jedhamu warri hin amanne warri ijji mana Waaqayyoo hin beekne warri jaalala Waaqayyoo hin beekne isaan iyyuu warra isaan jaallatan qofaa jaallatu jedha. Isin immoo warri jaalala Waaqayyoo beektan warri mana Waaqayyoo keessa jiraattan warri amantanii jirtan warra sanarraa kan isin ittiin adda baatan warra isin jibban yoo jaallattanidha jedha. Warra isin irratti hamaa hojjettaniif yoo kadhattanidha jedha. Kanaaf nutis warreen hin amanne irraa adda ba'uudhaaf warreen nu jibban maal gochuu qabna jaallachuu qabna. Jaalala jechuun maal jechuudha? Waaqayyo uumaan keenya waa'ee jaalala karaa lama nu barsiisa. Inni jalqaba jaalala Waaqayyooti. Inni lammaffaa immoo jaalala namaati. Nuti addunyaa kanarra gaafa deddeebinu addunyaa kanarra gaafa jiraannu jaalala Waaqayyoo qabaachuu qabna. Jaalala Waaqayyoo qabaanne jaalala namaa hin qabnu yoo ta'e guutuu miti. Jaalala namaas qabaachuu qabna. Jaalala namaa qabna yoo ta'e nuti dhuguma jaalala Waaqayyoo nu keessa jira. Jaalala Waaqayyoo qabna taanaan dhuguma nuti jaalala namaas qabnaa jechaadha. Kanaaf jaalala Waaqayyoo qabaachuun barbaachisaa akka ta'e Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 37 irratti warri saduqoota gooftaa Yesuus Kiristoosiin gaaffii gaafatanii turani.
Gaaffii sana gaafa deebisuuf warri Fariisotaas dhufanii gaaffii isa gaafatanii turanii. Yeroo kanarrattis Waaqayyo Uumaan keenya abboommiiwwan jiran keessaa seerota abboommii jiran keessaa inni caalu isa kamidhaa jedhanii gaafatanii turan. Yeroo kanas Waaqayyo Uumaan keenya goofticha kee jedha, garaa kee guutuudhaan jedha, yaada kee guutuudhaanis jaalladhu jedha. Abboommii inni jalqabaa inni duraa isa kanadhaa jedha. Waaqayyo kee gooftaa keessa si uume garaa kee guutuudhaan jedha. Yaada kee guutuudhaan jedha. Yaada keenya keessa hamaan otoo hin jiraatiin, yaada keenya keessa shakkiin otoo hin jiraatiin. Waaqayyo Uumaa keenya laphee keenya guutuudhaan, yaada keenya guutuudhaan, garaa keenya guutuudhaan jaallachuudhaa qabna. Abboommichi inni jalqabaa isa kanadhaa jedha. Waaqayyo Uumaa keenya isa nu uume, isa nu jiraachisu, isa addunyaa kana uume borummoo dabarsee yeroo du'aa ka'umsa booddee deebinee isa faana jiraannu, isa kana laphee kee guutuudhaan, garaa kee guutuudhaan jaalladhu jedha. Abboommiin hundumaa irra caaltus isheen jalqabaa ishee kanadhaa jedha. Seera keessa deebii boqonnaa 5-9 yoo dubbifne, ati Waaqayyo gooftaa kee garaa kee guutuudhaan, humna kee guutuudhaanis jaalladhu jedha. Waaqayyoon jaallachuu kan qabnu, jaalalli Waaqayyo nu keessa jiraachuudhaa kan qabu, garaa keenya guutuutiin ta'uu qaba. Shakkii tokko malee ta'uu qaba. Nu jiraachisuu isaa amanne, nu sooruu isaa amanne, samiirraa bokkaa roobse, biqiltuuwwan dachee kanarraa biqilche akka nu sooru amanne, du'a keessaa gara jireenya bara baraatti akka nu waame, akka nu deebise, samii samootarraa gadi bu'e, foonsaa hoodhaa nyaadhaa jedhe, dhiigasaa hoodhaa dhugaa jedhee kan nuuf laate, Waaqa abbaa jaalalaa, Waaqa abbaa araara, abbaa dhiifamaa ta'uusaa amannee jaalala dhugaadhaan isa faana jiraachuudhaa qabna. Jaalala dhugaa isa faana qabaanne jiraachuudhaa qabna. Waaqayyoon jaallanna gaafa jennu, jaalala Waaqayyoo qabaachuudhaa qabna gaafa jennu, abboommii isaa eeguudha, seera isaa eeguudha. Inni kun immoo maal of keessaa qaba? Seera isaa gaafa eegnu, abboommii isaa gaafa eegnu, obboleessa keenya jaallanna, obboleettii keenya jaallanna, abbootii keenya jaallanna, haadhotii keenya jaallanna. Sababiin isaas jaalalli Waaqayyoo laphee keenya keessa waan jiruuf, garaa keenya guutuudhaan Waaqayyoon waan jaallannuuf, hojii keenya guutuudhaan Waaqayyoon waan jaallannuuf, deddeebi'uu keenya hundumaan Waaqayyoon waan jaallannuuf, yeroo kanatti nuti jaalala dhugaa Waaqayyoof keessaa qabna, laphee keenya keessa jira jechaadha. Dubbiin ani har'a isinitti himu kunis, isin barsiisu kunis garaa keessan keessa haa taa'u nuun jedheera Waaqayyo Uumaan keenya. Gaafa inni nu barsiisu, gaafa inni nu gorsu, dubbiin sagalee isaa laphee keenya keessa jiraachuudhaa qaba. Dhalli namaa gaafa fuuldura dhala namaa dhaabbatu, inni barsiisaa miti, qodaa duwwaadha. Kan barsiisu Waaqayyoodha, kan gorsu Waaqayyoodha, kan itti dheekkamu Waaqayyoodha. Gaafa sana immoo dhalli namaa isa baratu sana, isa dhaga'u sana laphee isaa keessa bulchee itti jiraachuudhaa qaba. Hisqeel boqonnaa 3 irra isa jiru sana, sagaleen kee akka dammaanitti minyaa'e, akka aannanis laphee koo qabbaneesse akkuma jedhe, sagalee Waaqayyoo gaafa dhageenyu, gaafa barannu, laphee keenya qabbaneessuudhaa qaba. Laphee keenya keessatti minyaa'ina nutti agarsiisuudhaa qaba, itti jiraachuudhaa qabna. Kanaaf jaalala Waaqayyoo gaafa of keessaa qabnu, nama hundumaa jaallannaa jechaadha. Inni lammaffaa jaalala jedhee Waaqayyo Uumaan keenya kan nu barsiise jaalala dhala namaati. Jaalala nuti dhala namaaf qabnudha. Addunyaa kanarra gaafa jiraannu, namni kamiyyuu qofaasaa hin jiraatu. Nama faana jiraata. Warreen amanan faana ni jiraata. Warreen hin amanne faana ni jiraata. Bakka hojiittis yoo ta'e, bakka barnootaattis yoo ta'e, bakka adda addaatti bakkee kamitti yoo ta'e, dhalli namaa nama faana jiraata. Gaafa nama faana jiraatu immoo maal gochuudha akka qabu Waaqayyo Uumaan keenya nu barsiiseera, nu gorseera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 39 irratti abboommiin inni lammaffaan jedha akkuma isa duraatii jedha. Abboommichi inni lammaffaan immoo akkuma isa duraatii jedha. Isa duraa gaafa yoo ilaalle Waaqayyo Uumaa kee goofticha kee garaa kee guutuudhaan, laphee kee guutuudhaan jaalladhu isuma nuun jedhe sana, inni lammaffaas nama akka mataa keetiitti jaallachuutu siif ta'aa jedha. Namas dhala namaas abaluutiin hin jenne, gosa adda hin baafne, sanyiidhaan adda hin baafne, Waaqayyo Uumaan keenya nama akka mataa keetiitti jaalladhu jedha. Isa kanatu siif ta'aa jedha. Nuti sarara addunyaa kanarra gaafa deddeebinu nama akka mataa keenyaatti jaallachuudhaa qabna.
namni waan gaarii nuti akkuma waan gaarii barbaannu obboleessi keenya obboleettiin keenya warreen kaanis waan gaarii barbaadu jennee yaaduufiidhaa qabna. Warreen amantiidhaan nu fakkaatan akkuma jaallannu warra kaaninis jaallachuudhaa qabna. Sababiin isaas nama waan ta'aniif isaanis nurraa kan isaan adda bahan jaallataniitu miti hidhaa diinaatiin nurraa adda bahanii. Nuti iccitii mana Waaqayyoo keessa jiraachuu waan barreef waan beekneef Waaqayyo uumaan keenya waan nu gorse waan nu barsiiseef achi keessa jirra. Isaan kunis boru obboloonni keenya haadhotiin keenya warra bakkee keessa jiran deebi'anii boru akkuma kanaan nu faana mana Waaqayyoo keessa jiraachuu jennee yaanne nu wajjiniin mana Waaqayyoo keessatti Waaqayyoon galateeffatu jennee nu wajjiniin gaabbii galanii gara foon gooftaaf dhiiga gooftaatti dhiyaatu jennee isaaniin illee jaallachuudhaa qabna. Lammaffaa Yohaannis boqonnaa 4:6 jaallachuun akka abboommii Waaqayyootti jiraachuudha jedha. Jaallachuun obboleessa keenya jaallachuun obboleettii keenya jaallachuun isaan faana jiraachuun akka abboommii Waaqayyootti jiraachuudha jedha. Namni nama hin jaallanne namni nama faana waan gaarii hin yaanne namni nama faana gaarii godhee hin deddeebine abboonni Waaqayyoo isa keessa hin jiru. Abboommii Waaqayyoo laphee isaa keessa hin jiru jechaadha. Abboommichi inni jalqaba isiniif laatame isa kanadha jedha. Abboommichi inni jalqaba nuuf laatame nama faana jaalalaan akka jiraannuufi obboleessa keenya faana jaalalaan akka jiraannuufi obboleettii keenya faana jaalalaan akka jiraannuufi abbootii keenya haadhotii keenya hundumaa faana jaalalaan akka jiraannuufi. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 3:11-18 yoo dubbifne ergichis inni jalqabaa jedha. Jalqabdanii inni isin dhageessan wal jaallachuu isiniif ta'a isa jedhudha jedha. Ergaan isin jalqabaa sagalee Waaqayyoo inni isin jalqabaa kaastanii barachaa turtan inni isin dhagahaa turtan wal jaalladhaa isa jedhudha jedha. Wal jaallachuudha akka qabnu. Jaalalli Waaqayyoo dhuguma laphee keenya keessa akkuma jiru jaalalli obboloota keenyaas laphee keenya keessa jiraachuudha qaba. Seera uumamaa boqonnaa 4 guutummaa isaa yoo dubbifne waa'ee Qaayeliif Abeeliin arganna. Qaayel obboleessi isaa waan gaarii waan hojjeteef Abeel irratti hamaa yaade. Hamaa yaadee sin dhiifne jaalalli obbolummaa isaa jaalalli obboleessummaa isaa laphee isaa keessaa ba'ee dhuma irratti garuu laphee isaa gara hamaatti jijjiire yaada isaa gara hamaatti jijjiire. Yeroo kanas obboleessa isaa dhagaatiin rukutee dhiiga isaa dhangalaasee akka inni du'e godhe. Jaalalli waan laphee isaa keessaa dhibeefi obboleessi isaa Abeel waan hamaa isa irratti hin hojjenne ture. Waan gaarii hojjetee ture. Garuu inni irratti hinaafee maal godhe jedha obboleessa isaa irratti hamaa yaadee jedha. Kanaaf jaalala laphee isaa keessaa dhibee jedha. Har'as namni yoo ilaaltan kan inni obboleessa isaa irratti ka'u kan inni obboleessa isaa jibbu diinni laphee isaa keessa yoo bule diinni waan gaarii akka inni yaadne gaafa godhu namni sun obboleessa isaa irratti hamaa yaadaa jechaadha. Jaalalli laphee isaa keessaa bahaa jechaadha. Waaqayyo uumaan keenya wal jaalladhaa nuun jedheera. Waan argattan illee waliin qooddadhaa jiraadhaa nuun jedheera. Seera abboota keenyaa yookaan kan duukaa buutotaa yoo duubatti deebine ilaalle abbootiin keenya waan qaban illee waliin qooddatanii nyaachaa turanii, waliin jiraachaa turanii, waliin tajaajilaa turanii, waliin deddeebi'aa turanii. Nuti sarara wal faana jiraachuudha akka qabnu, waliin deddeebi'uudha akka qabnu, jaalala waliidhaa akka qabaachuu akka qabnu. Jaalalli hundumaa gochuu danda'a waan ta'eedhaaf. Jaalalli yoo jiraate namni mana duwwaa keessallee gammachuudhaan ciiseetu bula. Jaalalli hin jiru yoo ta'e garuu maatiin hin wal jeeqa, obbolaan hin wal jeeqa, ollaan hin wal jeeqa jaalalli yoo hin jiru ta'e. Biyyi wal jeeqa jaalalli yoo hin jiru ta'e. Kanaaf jaalalli waan guddaadha waan ta'e Waaqayyo uumaan keenya wal jaalladhaa nuun jedheera. Warra isin jibban jaalladhaa nuun jedheera. Warra isin jaallatan qofa afaan hin jiraatinaa nuun jedheera. Nama hundumaa faana jaalalaan jiraadhaa nuun jedheera. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2:11 irra yoo ilaalle namni obboleessa isaa jibbu jedha dukkana keessa jiraataa jedha. Namni obboleessa isaa jibbu dukkana keessa jiraata. Dukkana keessa ni deddeebi'a jedha. Namni obboleessa isaa jibbu tokko dukkana keessa jiraachuusaa dukkana keessa deddeebi'uusaa dukkanichis jedha ija isaa
waan jaamseef jedha humaa arguu hin danda'u jedha. Kanaaf namni jaalala hin qabne iji isaa waa fuulduratti arguu hin danda'u jechaadha. Dukkana keessa deddeebi'aa jechaadha. Kanaaf nutis maal gochuu qabna? Jaalalaan deddeebi'uu qabna jechaadha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 21 yoo laalle namni nama tuffatu cubbamaadha jedha. Isa kaanillee dhiibnee nuti namni nama tuffatu maalidha jedha? Cubbamaadha jedha. Kanaaf nutis maal gochuudha? Nama tuffachuun illee ta'uudha akka hin qabne. Nama Waaqayyotu uume waan ta'eedhaaf. Addunyaa kanarra inni deddeebi'u kun hundumti isaa harka Waaqayyootiin uumame waan ta'eedhaaf. Barbaadee uummate waan ta'eedhaaf. Namallee tuffachuudha akka hin qabne. Nama hundumaa faana jaalalaan jiraachuu akka qabnu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiisa. Jaalalaan gaafa jiraannu maal gochuudha? Warreen nu jaallatan qofaa miti. Isa kana warreen amanneeyyuu hin godhuu nuun jedheera. Akka kiristaana tokkootti kiristaanni nama hundumaa faana jiraachuudha qaba. Jaalala dhala namaa immoo kan hin jaallanne. Kaleessa Addaamiif Hawaaniin inni jannata keessaa baase har'a immoo laphee dhala namaa keessa bure gaafa namni wal lolu gaafa namni wal dhabu gaafa namni wal jibbu diinni immoo isa kana karaa godhattee isa kana bal'iftee laphee dhala namaa walirraa adda baaftee namni wal faana akka hin jiraanne gaafa gootu. Kiristaanonni immoo isa kana keessa darbanii nama hundumaa faanaan jaalalaan jiraachuudha. Qulqulloonni sadarkaa qulqullummaa isa sadaffaarra gaafa gahan nama hundumaa jaallatu jedha. Nama hundumaa nama ta'uusaa bichaa ilaalee jaallatu. Mee har'a nuti duubatti deebinee yoo ilaalle isa amma keessa jiraannu kana yoo ilaalle jaalala akkamii waliin jiraachaa jirra laata? Addunyaan har'a jaalalas akkamii waliif qabdi laata? Nama akkuma nama waan ta'eef jaallatti moo maaliin adda adda qooddee jaallachaa jirti laata? Kanaaf nutis akka kiristaana tokkootti jaalalli maal akka ta'e adda baafannee barree nama hundumaa faana jiraachuun dirqama kiristaanaati. Wangeela Maatewos boqonnaa 19 lakkoofsa 19 yoo dubbifne abboommiin hundumaa irra caalu nama akka mataa keetti jaalladhu isa jedhudha jedha. Abboommiin hundumaa irra caalu abboommiin inni hundumaa irra guddaa ta'e nama akka mataa keetti jaalladhu isa jedhudha jedha. Kanaaf nutis nama hundumaa akka mataa keenyaatti jaallachuu qabna. Nuti waan gaarii barbaanna yoo ta'e obboleessi keenya waan gaarii akka barbaadu beekuudha qabna. Nuti waan gaarii barbaanna yoo ta'e obboleettiin keenya waan gaarii akka isheen barbaaddu beekuudha qabna. Nuti waan gaarii barbaanna yoo ta'e abbootiin keenya haadhotiin keenya waan gaarii akka isaan barbaadan beekuudha qabna. Kanaaf nutis nama hundumaa jaalalaan wajjin jiraachuun dirqama kiristaanaati. Kanaafis obboloota keenya, obboleettiin keenya, haadhotiin keenya, abbootiin keenya isaan kana faana jaalala dhugaa jiraachuu qabnaa jechaadha. Namni kamiyyuu isa irratti hamaa akka hin barbaanne namni barbaadu obboleessa isaa irratti obboleettii isaa irrattis maal godha hamaan akka irratti hin hojjenne raawwataa jechaadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 12 yoo laalle waanuma namoonni gaarii akka isiniif godhan barbaaddan isinis nama waan gaarii godhaa nuun jedha. Namarraa akkuma gaarii barbaannu namaafis gaarii gochuudha. Namni waan gaarii akka nuu godhu akkuma keessi keenya barbaadu namnis waan gaarii nurraa barbaada jennee nutis nama waan gaarii gochuun dirqama kiristaanaati. Akka kiristaanaatti nuti qulqullichi Yohaannis abbaan afaan warqee Waaqayyoo akka inni isin jaallatetti isinis obboloota keessan jaalladhaa nuun jedha. Waaqayyoo akka inni isin jaallatetti akka inni isin jaallatetti isinis obboloota keessan jaalladhaa jedha. Nuuf jedhee samii samoota irraa gadi buusaa. Nuuf jedhee rakkina guddaa sana baachuusaa. Nuuf jedhee dhiphachuusaa. Nuti duubatti deebinee yaanne obboloota keenya faana gaafa jiraannu qormaatawwan nu gidduu jiru sana dhiibnee nutis maalidha? Jaalalaan wal faana jiraachuudha. Waaqayyo uumaa keenyaan samii samoota irraa kan gadi fide jaalala namaaf qabudha. Balleessaa tokko malee. Nutis kanaaf obboloota keenya jaalala dhugaa isaanin jaalanne faana jiraachuu qabnaa jechuudha. Waan gaarii akkuma keessi keenya barbaadu nutis waan gaarii isaaniif gochuudha qabna. Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 8 hanga 10 yoo laalle nama akka ofii keetti jaalladhu jedha. Nama akka ofii keetti jaalladhu nuun jedheera. Nuti akkamitti uf jaallanna laata? Maal barbaanna laata?
maal akka nuuf godhame barbaanna laata akkuma kana obboloonni keenyis hin barbaadu jennee nutis maal gochuudha obboloota keenyaaf waan gaarii yaaduudha akkuma taa keenya jaallannu isaaniin jaallachuudha wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 27 hanga 36 dubbifne ani garuu isin warra na dhageessan diinota keessan jaalladhaa jedha isin warri har'a na dhagahaa jirtan isin warri har'a icitiisa hubattan diinota keessan jaalladhaa nuun jedha Waaqayyo Uumaan keenya warra isin jibban isin immoo gaarii godhaafi jedha warra isin ari'ataniif isin immoo kadhadhaa jedha warra isin arrabsan isin immoo eebbisaa nuun jedha Waaqayyo Uumaan keenya namni yoo nu arrabse deebiin keenya arraba ta'uu hin qabu eebba ta'uudhaa qaba namni yoo nu jibbe deebiin keenya jibba ta'uudhaa hin qabu jaalala ta'uudhaa qaba namni yoo nu ari'ate deebiin keenya deebisnee ari'uudhaa miti bakka laachuufidha nama sanaaf kanaaf warra nu jibban faana jaalalaan hoo jiraanne diinota keenya kan ta'an dhalli namaa dhala namaaf diina miti garuu diinni laphee isaa keessa bule nama kan walitti naqu namni sun nu jibbe nuti deebinee nama sana faana jiraachuudha kanaaf hundumaa faana jaalalaan jiraachuun dirqama kiristaanaati wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 33 nama akka mataa ofii keetti jaalladhu jedha nama akka mataa ofii kee yookaan immoo akka mataa keetti jaalladhu jedha kanaaf nutis nama kamiyyuu akka mataa keenyaatti jaallachuudha qabna aarsaa hundumaa irras isa kanatu caalaa jedha nama akka mataa ofii keenyaatti hin jaallannu yoo ta'e warqii yoo laanne qarshii yoo laanne mana amantaa yoo ijaarre tajaajila kamillee yoo laanne nama jaallannu taanaan nuti maalidha gatii nuuf hin qabu duwwaadha jechaadha aarsaa hundumaa irra inni caalu jedha inni jalqabaa bakka aarsaa kam goonu kamiyyuu kan caalu inni jalqabaa jaalaladha namaaf nuti qabnudha jaalalli yoo jiraatedha aarsaa inni guddaan jechuudha aarsaan hin jiru yoo ta'e jaalalli nuti goonu hundumti isaa maalidha gara waan gaariitti nuuf jijjiirama aarsaan keenya hundumti isaa garamitti jijjiiramuu qaba gara jaalalaatti jijjiiramu jaalalli yoo jiraate Waaqayyo Uumaan keenya qarshii kamiin nurraan barbaadu jaalala inni jalqabaa obboloota keenya faana haadhotii keenya faana abbootii keenya faana warra kan faana jaalalaan oo deddeebine mana Waaqayyootti aarsaa inni guddaan isa kanadha tokkoffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 1:13 afaan ergamootaan yoon dubbadhee jedha sagaleen koo yoo miidhagee jedha ani kamiyyuu yoon godhe jedha jaalala hin qabu yoo ta'e akka meeshaa sagalee wayii dhageessisu kosh jedhuutii jedha kanaaf nuti tajaajila kamillee yoo tajaajile maalillee yoo goone raajotaan afaan raajoonni dubbatuun illee yoo dubbanne jaalala hin qabnu yoo ta'e maalidha ufumaa nama sagalee dhageessisuudha jechaadha tajaajilli keenyi kun hojiin keenyi kun wanti nuti goone kun hundumti isaa gatii hin qabu jechuudha kanaaf jaalala gaafa jennu jaalalli danda'aadha jedha jaalalli gaarummaa agarsiisaa jedha jaalalli hin hinaafuu jedha jaalalli ofi hin jajuu jedha jaalalli ofi hin bokoksuu jedha jaalalli bakka salphinaa hin dhaabbatuu jedha jaalalli waan isatti tolu qofa hin barbaadu jedha kanaaf jaalalli waan isatti tolu qofa hin barbaadu yoo ta'e warra nu jibban yoo jaallanne jaalala dhugaa Waaqayyoof qabnu agarsiisan jechaadha ergaa Yohaannis 1 boqonnaa 3 lakkoofsa 14 hanga 18 yoo ilaalle namni nama hin jaallanne jedha du'a keessa jiraataa jedha namni nama hin jaallanne du'a keessa jiraataa jedha kanaaf jaalala hin qabu yoo ta'e namni tokko du'aadha jechaadha obboleessa kan jibbu namni obboleessa isaa jibbu abdii jireenya bara baraas hin qabu jedha kanaaf namni jibba keessa jiraatu namni du'a kee haa ba'e jireenya keessa hin jiraadha jedhee namni yaadu obboleessa jaallachuudha qaba kanaaf Waaqayyo Uumaan keenyis maalluun jedheeraree warra isin jaallatan qofaa yookaan duwwaasaa yoo jaallattan gatii maalii isiniif qabaree jedha gatii maaliitti argattu turee nuun jedha kanaaf akka kiristaana tokkotti nutis nama hundumaa kiristaanota addunyaa kanarra jiran bichaa miti warreen hin amannellee nuti jaalalaan gara keenyatti finne isaan faana jiraachuudha qabna Waaqayyo Uumaa keenya duukaa buutotaan ifti keessan nama hundumaa fuulduratti haa ifu gaafa jedhu jaalalunti nama qabsin nama hundumaaf ta'uudha akka qabu Waaqayyo Uumaan keenya nu barsiiseera nu gorseera kanaaf nama hundumaa faana jaalalaan jiraanne nama hundumaa faana akka Waaqayyo Uumaan keenya nu barsiisetti deddeebine dhaaltuu mootummaa isaa akka ta'an Waaqayyo Uumaan keenya nu barsiisu nu gorsu
isa barannes isa dhageenyes laphee keenya keessa akka nuuf bulchu fedhaa beeyyama isaa nuuf haa ta'u. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 46 irra jiru warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maalii argattu ture isa jedhu sana Waaqayyo Uumaan keenya guyyaa har'aa kana nu barsiiseera nu gorseera isa baranne kanas firii 30 firii 60 firii 100 buufne akka itti jiraannu kadhannaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii hunduma keenya wajjiniin haa ta'u.